Dhugaa jette Obse. Shamarran biyya ormaa jedhu. Meeqa maaliif nuu naasudha? Obboleessi keenya akkamti nuu naasiin jedha? Yoon itti ilaalu ani sirumaayi. Shamarran biyya ormaa keessa jirti tuni shamarran biyya arabaa hoo jedhani waan meeqa silaa nurra kaa'u. Maaliif laata? Ati namaaf cannaqamte? Namaaf cannaqamte seenu? Wanna fiyaa nurra kaan. Isaanii gad hin jirruu isaanii ol jirra malee. Ati maaliif siin galle dubbiisaa? Wanna feenaa jedhan. Yoo barbaade shamarran biyya Arabaa irraa baatu haa jedhanii, yoo barbaade shamarran biyya Arabaa tunan akkanaa ta'a jedhanii, yoo barbaade shamarran biyya Arabaa namayyuu een dhuguma jette. Waan baay'ee jechaa turan bee. Beetta laali waa sii jaawachuudha seenuu koo. Shamarran biyya Arabaa sammuu ishiitu sirriin hojjetu jedhaa turan biyyatti jechuudha. Hin jedhu ana bira iyyuu taa'anii gizee meeqa jedhan. Anaadha saddeet sagaluu haa jedhan. Maaliif ani kaayyoon qaba malee wanta shamarran biyya Arabaatiif ani dhukkubsadhee, ani fayyaa ta'ee, ani yaadee, ani dhiisee sammuu koo beeka malee dhimma namaa maaltu na galche? Dhugaa itti obsee. Dhimma namaattis galuun bu'aan qabu. Ati hin cannaqamina ati beemma. Miidiyaa irra baate waan gaarii hin argitu. Yoo dawwaltu waan gaarii hin dhageechu. Asitti sammuun kee jireenya hojii wajjin walitti boqonnaa gizee dhabdu. Mirri jechuu dandeechaati. Akkasitti nassaabis seenu. Amma oomitti jiraan yaada kee oduma qabdu garuu firii ta'uu fee maaliifi kaayyoo qabaanne fuulduratti hin tattaaffanne. Dhuguma itti garuu na ajaa'iba jechuun ana beewan obsee na ajaa'ibu. Asitti oduu bu'aa bahii meeqa baanu daa'imni isaanii xiqqishuun tunirree akka daa'ima isaanii gaditti nu ilaaltu, akka hiriyaa isaanii gaditti nu ilaaltu, akka daa'ima isaanii gaditti nu ilaalanii isaanis immoo akkanatti oduu nu ergatanuu isumaa immoo nuti irratti maalumaafi jedhani maalumaafi wanni jennan maaliif nu bakka nu yaaduu diddu jedhee tani koon daa'ima isaanis yoo ta'e sitti daa'ima isaanis yoo ta'e wanti nu dhibu hin jiru. Daa'ima isaanii gadi xiqqishuttu ana ilaalan ana ergatan. Ani har'a isaaniif ergamu waan dadhabaa natti sitti fakkaate seenu. Ati har'a isaaniif ergamu waan dadhabaa sitti hin fakkaatin. Maaltu beeka nus boran isaanii kana caala jireenyi keenya nutti tolee nagaa godhanii waan hundaan zanaachuu dandeenya. Har'aa kanaafi. Ayi seenaa. Dhugaan gizee tokko tokko ilaalu gizee tasfaa kuttu micoon tun keessi isii simmeetii akkamiitiin jedha. Beektaa? Tasfaan kutuun tasfaa godhadhu. Hin jiraanna, hin guddanna, hin jijjiirramna, nurree nama ergachuu dandeenya boru. Maaliif akkuma har'a lafa kanatti hafnu, lafa kanatti akkuma har'a lafa kana jiru lafa kanatti nafnu nuti iddoo qabanna, iddoo qabna nu. Hayi obsee. Dhuguma itti garuu biyya ajaa'ibu tono jechuun bilaali. Akkanatti ati garuu obsee mee wayisiin jedha. Tasfaa akkanatti hoggaa qabaattu maal yaaddeeti? Esse waa si ajaa'ibu seenu. Ani waa yaadee miti. Ani rakkadhachuus miti. Nan rakkadha, nan boo'a, nan yaada, nan dirra waan baay'ee keessan darba. Har'a asitti akkaatti laffa'uun koo ani rakkina qabu bilisan jira waan biyya galee jechuu mooti. Qaaba hundumaa rakkinas waan hunduu dhufa. Garuu kaayyoon qaba. Kaayyoon koo maal akka ta'e beektaa? Guddina jijjiiramuu fuulduratti nan godhadha. Namni tokko hojjeteetuma jijjiiramaa yoo xaarte yoo dafqite malee jijjiiramni hin dhufu. Kanaaf malee koo ani yoon akkaatti tasfaa sitti uumee too baqqaate akkanatti miti rakkoon qabu jabaadhu akkana miti akkana godhuuf siin jedhu kana ati obsee waan keechi ishii yaada tokko hin qabne sitti fakkaata miti. Ani yaada sirriitti qaba nan qaba garuu na yaada nan qaroorsa kan itti guutu rabbii dhadhee waaqatti kadhadha malee gamattis haa ta'u gamanattis haa ta'u cannaqamaa taanan jireenyi hin jiru sittan hima. Haayee dhugumatti garuu. Nu dabarte dhee isaanis abdii ilmaan godha. Biyya keenyatti nu darbe oolti. Hin dabarte maaliif hin dabarre? Ergama nama kanaas dha'umsa nama jalaas Dubbii nama jalaayis, arraba namaa jalaayis hin baana wanni hin dabarre hin jiru yaadin. Dhuguma. Garuu wanna Waaqa kadhannu sitti biyyuma teenya nagaa nu haa godhume. Biyyuma teenya tana mee biyya nagaa biyya obsaa nu haa godhu. Ee ilma godhannee ishii sin abdanna. Yoomittuu biyyi teenya akkanatti hafti hin jennu, akkuma dhiigni dhangala'u, akkuma lubbuun ba'u, akkuma maal jedhu kanatti hafti hin jennu, akkuma haati hiyyeessaa boochi kanatti sin haftu guyyaa tokko hundaanuu guuttamnee Waaqayyo galata galchine Rabbii nu uumeef. Ee waan na dhumti biyya keenya nagaa nu haa godhu dhugumatti. Kanaafuu seenuu koo ati hin hassaabin. Hassaaba hin baay'isin. Homaa bu'aan qabu hassaaba baay'isuun. Maatii kiyyas maalii kiyya san jettu kana maatii kees yoo qabaatte gargaari. Yoo arganne waan qabnurraan gargaara. Yoo dhabne hin dhiisna. Garuu itti cannaqamtee yaaddee homaa bu'aan qabu. Har'a odoo beeyatti sitti kuftee namni ol si qabu hin jiru. Madaamin kee kun har'a odoo ati dhibamtee ciiste ati boqadhu seenaa siin hin jettu. Koottu seenaa hojjedhu jetti malee jechuudha. Koottu seenaa kana kaasi jetti malee mee nu dhaqii boqadhu. Mana yaalas si geecha siin hin jettu. Kiniinii mataa mana jiru sii fiddi. Kana liqimsi xiqqoo sitti fura. Kana dhugi shirooppii xiqqoo sitti furattee an ofishiitiif gizeen biraa dhukkubsatte fudhatte sii fiddi malee maal omii mana yaalaa dhaqxaa siin hin jettu. Kanaafuu sammuu kee hin cannaqin, Waaqa kadhadhu, Waaqa galateeffachaa jiraachuu si wayya. Dhuguma itti isa ammaa maaltu mana hakimii na geecha? Hayi hakimi, hayi hakimi. Odoo har'a dhukkubsatte madaamiin kee an har'a amma si jaalattu tuni odoo amma si jaalattu taatee seenu dhugaa isa dhugaa siin jedha garagartee sin laaltu madaamiin tee kun. Maaliif biyaansi Araba kana keessatti 100% keessa yoo nan itti dabaluu yoo baadhe 10% hin beeku. Yoo dhuguma madaamiin akkasii gara laafinni jiraatte maal taate, maal si dhukkubaa, maal si kennuu yoo jette malee, mana yaalaa si geechuu jette malee, madaamiin tokko tokko sirii maal jedhu beektaa? Essu abde dhimma ishii dhukkubsatte siin jedhu. Akkas lafa. Maal dhukkubsatte? Hojiin barbaaddu, iddoo hojii barbaadde dhukkuba maal dhukkubsatte? Maal taate dhukkubsatte? Sila hojiin barbaadneef taa'uu barbaaddeet siin jedhu. Kanaaf firii ta'e jiraadhu, hojjedhu. Waaqa fayyaa naa kenni dhiba kadhadhu malee hin cannaqamini siin jedhaan. Haa ta'us galatooma obsee. Hundaafuu ati homaa inni hin jedhin, hin yaadinis. Kan yaadanirra karoorse, yaadarra kan karoorsiitu si guuta Waaqni malee yaaddee dadhabdee uffistee homaa faayidaa hin qabu. Kanaaf hundumaa bira darbime, darbiituma bira darbi. Asiis bilbilaan hoo dhageetti, achiis bilbilaan hoo dhageetti, asiis bilbilaan hoo dhageetti haaruu miti. Dubbii san itti yaaddee dura oduun akkana godhe asiin baha yoo jette si wayya malee har'an bu'aan qabdu si galee dhugaa itti obse. Dhuguma inni kun immoo reefan arge, anu amman itti dhiphadhe, amman amma keessi koo na dhukkubu reefan arge. Kanaafuu seenuu koo jabaadhu, firii ta'i siin jedha ishii. Haa ta'u ishii galatooma obse.